ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. ተክለ ሃይማኖት jechuun biqiltuu abbaan dhaabii duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame luboota samiirraa wajjin lakkaawame መነኩሴቻ Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Amantiidhaanis cimoo isarra kan baranne addunyaa maraarratti seenaasaa kan dhageenye nutumaaf callisnaa waa'ee qulqullichaa gooticha wangeelaaf faarfadhaa ililchaa. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Ittisaatti kan margee ardiiwwan hundaa gahee dhugoominni wangeelaa sifatti lallabame maqaan kenname hawaan kan jiru laphee keenya jechuudhaan si waammannaa takleeyyee abbaa keenya. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. Addunyaa hundarratti maqaa kee ni labsinaa nu ijoollee keetiinis raajiin kee ni himamaa gochoo ergamoota isaa Waaqayyo kan siif laate duukaa bu'aaraa Itoophiyaaf kennamte. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa gooticha ittisaa. ተክለ ሃይማኖት jechuun biqiltuu abbaan dhaabee duukaa bu'aa ta'uuf Sillaaseen muudame luboota samiirraa wajjin lakkaawame መነኩሴቻ Itoophiyaa jedhamee waamame. Abbaa ተክለ ሃይማኖት si waamna ijoolleen kee nu haa gargaaru ebbi fayyaanni kee nu wajjiniin jira soora fayyaanni isaa duukaa bu'aa haaraa. Hayimaanoot si waamne ijoolleen kee nu haa gargaaru. Eebbifame.